Saattaa nama guba. Nyaata isaaniis akka dammaa kana yoo irratti nyaanne malee hin ta'u. Nattiin bu'in. Rafteettan seeyuun rafneeti. Nattiin bu'in jiituu ko. Jiituu? Achitti nattiin bu'in aan jaalladhu achitti. Nattiin bu'in. Nattiin bu'in. Isi nattiin bu'in dhugaan. Michuun iyyuu achitti natti buutee hin beektunis. Afachuu lafa oolteenii ta'a. Raamee jiituu ko. Isa sana immoo manni dheengaddaas ansoolaa isaanii naa ta'uu dide. Asumaan qabee namnis mana argadheen asumaan qabee asumarraa dhabna mana siree. Mana siree? Ana moo sarrafaa jira? Baddimichi. Kottu oluma seen. Oluma seen. Kootii sadhaxxashee wajjiniin tun as jiru. Jiituun eenyudha? Jiituun kamii? Jiituu se'uun nama balbala mana siree irratti sin qabe. Utuu walixxaniitu ta'ee waan sin gootan maaltu beeka? Maal taate mataa si dhukkubaa seenee? Sii kan dhukkubsachaa jiru eenyudha? Jiituun natti miqoosaan jiran. An jiitu tokko ittiin beekan. Jiitu Oromiyaa jiitu daraari biyya koo. Seedhu qofan beekan. Darbee garuu amma dhiyoo kana jiitu jedhamtu tokko wajjin. Jiituma jedhee waa magaa garuu isheenis Oromiyaa ma keessadha. Eenyudha isheen immoo? Magaalaa Finfinneeti. Finfinnee maanan jiituu koo jedhee waama. Anatu jiituu ishee mandara keessaaf Oromiyaa adda baasuu dadhabnaan natti hin takaa. Akkam akkamsi godhaa jiraa michu. Isuma jalatti babaas ta'e kan gaa'ela kee irratti fandalalu si kan achatti immoo jalatti babaasu si. Hirribaa na kaastee fandalalu. Hirribaa na kaastee waa'ee fandalalu na taasifta. Na shakki taa'eeti jiitu. Michu. Maqaa kuyyuu irraanfattee taa'u. Maal akkamittiin si shakka mana siree balbala mana siree irratti si qabaan si shakkaa maali? Atama sadhiisiiti. Ani abjuu yoo ta'an abjuu koo maal akkan abjoodhu yoom akkan abjoodhu tokko isaan beekan. Kunoo barreeffadheen qaban. Torban jimaata dhuftu maal akkan abjoodhu asirraa sitti himuu nan danda'a. Jiituu wajjiniin asirratti barreeffattee qabda kaa. Jiituurraa maal qabdati? Amma abjoodhu asirraa sitti agarsiisuu nan danda'a. Waa'ee abjuu kooti olii waa irraanfata waan tokko hin dagata jettanii kaatanii akkasitti nan hacuucinaana. Abjuun kun immoo inni nama argee ka'e immoo abjuu namaati. Abjuu koo miti. abjuu namaa keessa maaltu si gashisiin? Utuun karaa deemuun itti gore. Bifa manaa godhin nan ba'a keessa amma deebi'eeni nan ba'a abjuu keessan keessaa nan ba'a dheen ba'a rakkinan qabu. Maali jiitu maali jechuu akkas ta'u? Kunoo maal jiituma wajjin mana kana keessa jiraatanii isiniin ba'a. Isinii ba'u anoo du'eera. Mana hin qaban jedha malee mana maaliin qaban? Du'eera. Hin awwaalamne malee oo jiraatti naa. Haa ta'u ganama warra fooshaattan si bilbilaa ammaaf rakkoo. Jiituu wajjin jiraattu ergiin awwaalame. Ergiin du'e. Maalirraa qabda? Inuma fidattaa jees. Ati maalirraa qabda? Isa dhugaan jedha. Amma ni tarkaanfiin kanatti aansee fudhadhu keessa deebii immoo hin qabu. Isa dhumaa immoo tarkaanfiin fudhachuu fedhamu. Maal gochuufi? Dhaqeen soofaarra bula. Hin naqu. Kadha manaa koo dhiisee sayyuu naqu. Nan jeeqin immoo ana. Ofii yoo raftu ta'e nan jeeqin. Yeroo hundaa balleessaa isaa anumatti itti gaafatama. Waa irraanfata gaani. Sababa waa irraanfatuuf yeroo hundaa michuutu balleessa. Isuma yochooti janatti babaasaa. Jiituu koo si jalaan ture miti. Ani isa dhugaa kan itti gammadu kan yeroo argu nama madaaliyaa biyyaaf fiigee madaaliyaa argate noofsiya. Yerootti kana natti geessu. Hamilee.
haati manaa oliif karabaatii ka'aa jirti. Kam reejituun kee? Nagaadha kan galatu. Amma waa'ee jiituu kan ammas deebiste ilaane ani nama maqaa jiituu jedhamuun beeku. Isa dhuga. Kanaaf isiin jedha. Moo mataa keetu sitti ka'e laata moo amma waa'ee inaaffaa maal sanaaf jettee immoo. Hamma muunatu maraate? Hin maraattee siin hin jennee diinni kee haa maraatu. Yeroo ammaatti jiituu malee diina kan biraan qabu. Gubattu isheen isa maraattu maal la galchan nama hin beekneefi. Mee al tokko mee michuu koo inaaffaa kee kanatti daangaatti godhu. Ati abjuu keetti daangaa godhu. Abjuutti maal godhin daangaa qaba? An nama abjuuti, an nama mul'ataati. I have a dream. Yes, you have a dream. So what? So what namni? Waan dhaafee taafa malee so what namni? Abbaan immoo natti hime. Isheen so what siin jedhan yookiin natti hime yookiin tarkaanfii irratti fudhadhu naan jedhan. Isa dhugaan siin jedhan. Waanuma fedheef iyyuu dhiifa. Waan maal gooteef? Maal waan gooteef? Dhiifama yoo gaafachuu dhiisne rakkisa. Yoo gaafanne maaliif gaafatti waan an durbaa argee fi dhiifama naa godhu. Maaliif argite? Dunuunfadhee rafeen abjuu keessa dunuunfadhee deemaare namni narguu namni natti dhufeenna. Maal taata abjuu ta'e nama nargu taana. Moo ani bakkee keessa sii deemaa bulu abjuuti yoo jette rafin yoo naan jette bakkee keessa deemaa bulu. Isa naa wayya. Maal sila soo qaama keenya bira jira malee qalbiin kee hojjiituu faa bira jira walima fudhadhaa deemaa bulaa. Qaamaaf qalbii koo gargar hin baasinetti. Walqabaa naan hin jedhu olii koo naan jedhu akkuma jirutti maal jaalala keenya shaakarreessi dhibe. Akka akkasitti mar'umaan koona guddeetti naftu. Tokko keessan immoo gatii hojii keessaniin argattu. Kottama sasii qophaa'e nyaadhu. Sasii qophaa'e nyaadhu. Isa sii qophaa'e. Firaa koo. Maal naa qopheessa? Baay'ee bareeda malee jechaadha. Kifas ta'e? Ilaamee abbaan kee gaafa dhufu nyaata wajjin nyaanna yoonni siin jedhee akka kan isaan nyaanne tole. Tole. Kan kee qofa nyaatta. Tole. Amma ciree kee nyaatta. Yaa Rabbi nyaata kanatti nuuf eebbisi. Nyaadhu firaa koo. Nyaadhu beeloftaa mana barumsaa keessa olii gadi fiigaa ol taati. Warri kaan mana taa'aa oolu. Aniifatti jooraa oolla. Hodhu bareedduu ko. Fedha nyaataan qaban isinumti nyaadhaa. Maal Nyaadhu bareedduu ko. Michuu kottu yeroo kaan of fudhattaati amma maaltu waan xinnoo sanaaf jettee amma kana wal jala naanna'uun maaltu fide? Michuun harkaan fudhattu? Nyaachuu barbaadan jiru siin jedhee dafii nyaadha. Egaan lammataas gidduu akka nama juwwaa taphatu hin danda'uti. Maal beekaa akka isheen summiitti goote beekaan firaa koo isa dhugaan siin jedha. Waan facaaftee hammattaa naan jette. Waan an facaase abjuu keessa facaase kunoo guyyaa ganamaa nana hammachaa jira kunoo. Summii qabatu isa dhugaan siin jedha. Summii nyaata summaa. Hodha. Lakkaan hin nyaaddu. Harmeen koo kan kee qofa nyaadhu naan jette. Maali maataadhaan gurboofnee si ajjeesuuf jenna naan jettu re firaa koo maali? Abbaa malee guddachuu hawwite firaa koo umurii kanatti. Maal hin balleessee? Firaa koo. Amma haati kee nyaata kanatti summiin goone? Lakki harmeen koo nyaata keetti summiitti hin gootu. Haa ta'u kafuu kanatti hin ture firaa koo maanaa dheekkamte. Jedhaagaa. Akka jettu mana barumsaati miisii keetiin abbaa gaariin qaban ture xiqqoo haadha koo wajjin walitti bu'aniitu geggeessitee naa jedhi itti miti isaaniif rakkina hin qabuuti. Maal jedhi gaatis ati jedhi gaa lafi sittaa bal'atu namooti si bira ciisee abjootu illee dhibu jedhi rakkina hin qabu. Ammuma kana ol shakkina jechuudha. Summiin qabu. Firaa koo si amanuu narratti. Summiin qabu isa dhugaa. Kana tasumaa hin eegne. Tasumaa hin eegne isa dhugaan jedhan. Ani harmee kee baay'een jaalladha firaa koo. Isa dhugaa mana barumsaa irratti itti himi. Maatiin koo baay'ee ol jaallatu. Maatii naga qabeessa keessaan dhufee jedhiiti itti himi. Harmee kee baay'ee natti tolti naan. Maal rakkina hin qabu jedhatee baay'een jaalladha isa dhugaa baay'ee. Ati barattee iddoo guddaa naa geessate isa dhugaa. Shofraa koo dhugi. Dhuguu?
Tole bareedduu koo sirriitti baradhu sirriitti barsiisaa kee dhaggeeffadhu tole. Tole. Abbaan kee mas dagata waan ta'eef harka isaa akka gadi dhiisi. Tole. Shawareeddu. Michuu. Fira qophoofte? Hunda isaa keessa keessattaa fi waa yaadattu ati silaa laanchii akka irraan fanni. Maalatiin nu yaadatu? Antu yaadatu miti? Maal? Kun maal jedha? Ani ol qabaa tufaa abbaa manaa michuu abbaa firaa ilma obbo tufaati. Abbaa manaa michuu. Ana eenyudha? Ati feenaaniidha kaa? Ransobee firaa koo ransobee. Mucaa waan agarsiisatan harka dhiqachuu yeroo achi deemu ofii kee duppilikeetii godhiin eegi rakkoo hin qabuuti. Kottu deemna. Erga bareedduu kono gaanoo. Nagaanola imbaarannaa ijoollee imbaarannaa waaloo. Raakoo akkam ture barumsi har'a? Gaarii ture. Gaarii ture? Sirriitti si barsiisanii? Kottu bakka bannuure? Aha. Jaatamte. Ati garuu sammuun keessaa akkasuma ismaartii taate naan galle isa dhuga. Abbaa keetti baate ani haadha keetti baataadhe baay'ee yaaddaan turan. Halkan nan boo'a firaa koo erga raftee ani. Isheetti baataadhe michuutti baataadhe yaaddaa. Kunoo anatti baate intala abbaatti baate. Gaaffii tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Qalameen afurii fi qalameen afur qalamee meeqa ta'u? Qalameen jaalladhu. Qalameen jaalladhu. Jaldeessi afurii fi jaldeessi afuroo. Jaldeessas hin jaalladhu. Maal ana herreguma si gaafadhaa fi malee qeerransi afurii fi qeerransi afuroo. Qeerransas hin jaalladhu. Toleeti gaa obbo Tufaatti baate fakkaata leenca jaallachuun kennamu leenca afurii fi leenca afur leenca meeqa ta'a? Leencas hin jaalladhu. Daadi bosona keessaa ba'i. Bosona keessaa ba'i. Haa ta'u nan ba'a. Amma harmee keetti baate sila abbaa keetti baate hin jedhee harmee keetti baate amma sichaan galeen bo'o har'a galeen bo'o amma galteessa michuun hojjettu juusii dhudda moo asuma dhuguu barbaadda? Asuma. Asii dhudda? Haa ta'u si waamure? Lubbu kottume. Lubbuun jedhe. Maal sunumti na waamaa gaa? Guyyaa guutuu namni na waamu jiru mana. Maaliif lama taa'aa hojjedhaan jenneen? Wanti na waama reenaan. Ishee feemee dhiisaa mee cubbuunatti taa'ee yaadaadhaan miindaa keessan taa'ee nyaachuu. Maaliif? Maafin hojjettoota Maanoo taa'aa manoo lama akkasitti. Maaliif keessummeessummaa sunumaallee koo keessummeessu. Rakkoon qabu maal barbaaddaa fira? Juusii. Juusii rakkasiisaa jira? Juusii rakkasa. Maal rakkasiisaa jira laamee waan isin dhibu waan isin itti irraanfatte yeroo darbee akkuma ishee na jaallattu badaalee na jaallattu. Ancaqqee nan bitee fi karameellaa nan bitee fi buskutii wayilee nan bitee sagaa miindaa barattee waan adda toltu jedhee mani gaa. Balaan sirratti haa dabalamu. Leen. Balaan jedheem du'i sirratti haa dabalamu. Anoo sana wee. Dhugaa lubbuun nan jaallattu isinillee janarra buttu isheenillee na jibbite kunuun jaallee ergi na jibbite. Rakkoon qabutti juusii fidee fida. Tolee na fidaa. Anatu fidame qarshii godhaan sii bita tole. Nan tuqin abbaa kutu naaf heeru. Nama ta'uu kee wallaalte miti. Mucaan bineensa jaallattu ammayyuu bosonaa bahinaan jirti. Waan akka qamalee waan akka jaldeessaa kana argaa isaan jaallattu. Jaldeessaare. Eessa irratti tokkotti asii fiddaa? Dhaqiiti. Natti jedhee. Kaaffee abbaa koo keessa teessee asii ol taasisuuf taate yoo haala soorratti obbo Tufaa soorrattu. Maal akkas guddisa baduun? Xalayaa tokko irra si gaggeessa. Hojii irraa ari'uu fira. Dhiisi. Maaliif hojii kootti gufuu taataa? Ati haadha keetti baate? Isa dhugaa arran bareeddisi. Annatti baate dheeraa ofumaa sirbaa ture malee gaafa ta'e irratti si'a torba ililcha. Maal taatu si'a shanan ja'an tokko qofa ililchee tokko jedhee boo'eerate. Isa dhugaa as teessee nyaaphaa hojjettaa kee maalitti hin beekan? Rakkoo qabuuti dhugi maal goota?
Hello. Oh. Dhufaan jira. Si'a 50 sitti maasiini. Nan dhufa nama wajjin jira ture nan dhufa. Shaafi fidi. Hello. Firaaqoo reedduu juusiin si fidee kana mee akkan itti mi'aawu magaamee jaalalli keenya si cimaa. Maal isa dhaqan eebbaan keenya? Masgash. Laamee dhugi mee akka inni mi'aawu agartaa dhugi bareedduu koo. Mi'aawu? Abba kun kaffalamni. Itti baatee toltaa jiras. Maali? Mana barumsaadhaa dubbii sin barsiisa miti? Dubbii eenyu sin barsiisa? Miisiin dubbii eenyudha? Masgash. Tolee kana maal goonu ree ludduu? Nuku. Akki kan biraa laafti. Kan biraa si fidu? Qarshii kaffalamaaf lamaan isaatti. Kaffalamni. Nan beeka. Abba kun dhufee si kaffala. Deemaa. Kau bani, boleh, nanti dah. Ini dubi, ada dubi. Kafe grandpa koti akta kesasa. Bunna tadafus tubar. Baik ya jani. Jaalatani? Sirriitti malee. Yeroo baay'ee bunni kee voodkaan yeroo bara Raashiyaatti dhugaatuu ture. Na yaadachiisa beekta. Dhugamu isinii dabalure? Tokko isaa gaadha. Waaqayyo harka kee eebbisu. Michuu. Egaa akkuman yeruma hunda sitti maa ture? Dhiirris dhiira, dubartiinis dubartii ta'uu qabu. Jaalalli tiyya Raashiyaa sana sababa kanaatiin kan addaan baane ogummaa takka hin qabdu. Kanarratti akka ani nyaata bilcheessuuf barbaadde. Ani tufaan kana godhaare qad godheen ishee dhiise. Egaa barri akka yeroo kan keessanii miti jijjiirameera. Akka baraatti malee immoo akka garaatti hin bulan jedhama miti ree. Kun tasuma ta'uu hin danda'u. Akka baraattis ta'e akka gara dhiirris dhiira dubartiinis dubartii ta'uu qabu. Ati maaliif natti tolta beekta? Ogummaa maqii adda. Baay'ee ogeetti daati. Kana biraan dubartii abbaa warraa isheetiif gadi jettee bultuudha. Kanaaf natti tolti. Abbaa wajjin tapha raashaa kana taphachaa jirtan itti fakkaata. Anuu tapha jedhee maal yaadadhe amma naan karaa ce'u mucaan tokko dhufee qarshii naa kenni malee jedhee na kadhata. Achi booddee ani immoo waan kennuuf hin qabu qarshii jijjiirraa hin qabu jedhee gaafa dhaabadhee itti himu. Warri isii ada kadhatan kun si dhibu baay'ee teknooloojiin deeggaramaniiru. Moobaayil baankiingii dhannaa dabartiin jedhu seete. Waan nama kaakkisiisuuf keessaa qaba. Jechuuko firaanaa waymee walii wajjin taphadhaati. Firaa? Seemitii kan ganama fuudhee ba'e. Si bara jirti jedheeni dhufaatii keessan eegaa jira baranii dhala koo ijaan arguudhaaf. Eessatti gatteerti? Ganama si baaneetu mana barumsaatti geessee achi booddee karaattan deebi'ee rachi amma yeroo dhufu immoo kadhataa tokko natti dhufee kadhataa sun illee moobaayil baankiingiidha. Kadhataa tokkon argee Banneerra kaburra abbaa gadneerra. Taal tokko nan dhufa.
Hello. Michuun si birarti? Michuun jedha eenyu isheenii? Mucaa koo? Firaammoo. Jirti kunoo maal na bira jirti? Akkanaa gootu ariitiidhaan naaf fide. Daqiiqaa shan tun ture. Lubbuu koo moonyutti kennee dhufaree? Shaafee lubbuu keessi keessaa baasu. Waan an jedhu qabu lubbuu keessi keessaa baasan. An lubbuun na keessaa ba'uu fedhachiiti. Lubbuu dhiisee sana kanaan jettaanaan. Amma naa fide amma kana. Tole. Gaamee amma abbaa keetti bilbilee dafii fidii kottuu naan jedhan. Tole arraaf qofa. Maali anoo baay'ee akkasin dhibbatan illee bareeda garuu dhugaanuu as godatee si'a taphattu jedheeni shaafii wajjin takka taphatan jedhee shaafii immoo hin jaallatti firaanii isa dhugaa ijoolleef immoo bilisummaa kennuun gaarii bilisummaadhaan guddachuu qabu ijoolleen maaliif akkuma nuyi bilisummaadhaan guddanne ijoolleenis bilisummaan guddachuu qabu jedhee masana godhee miti riyaab. Ijoollee of cinaa keessee kunuunsati malee dirree irratti gattee dhuftee bilisummaa laatti. Of bira keessee bilisummaa laachuufi qabda ijoolleedha. Isa dhugaa hangaruu piraankii man isin godha jedheeni malee akka kanaan Mee haasa warra dhiyaa kana narraa dhaabe. Firaankii. Abba piraankiidha pirankii orma biratti nu qaanessita pa. Maatii irratti dhuftee nannaantu. Dhiisaa. Dhiisi dhimma maatii gidduu lixiniif anatu arrabsamaa jira miti. Dhiisi obbo Tufaatu ilma isaanii obbo Olqabaa Tufaa arrabsaa jiru rakkinaan qabu. Akka itti guddanne nuti beeku. Jaalala kanarraa budduqfannee dhugaa ganama galgal kana dhugaa as geenye miti. Firaa! Akkam shaafee? Jira na dubbisi dur. Kunuunseen fidee bakka akkaakuutti akka itti qabadhee akka nu tolbira bareedu. Dhugaa jedhe? Haa ta'u rakkoon qabu. Wal baraa gaabee wal beektu maal wal bartee? Utus jaarsummaan adhattanii jedhee akka jaarutti bee simboo dhagaa simboo jira gaa gaafa isaan akka itti dhaabbatanii. Naan jedhu silaa. Kabay. Esan, deebi ta'i. Geggeessee dhufe. Deebi ta'i. Egaa ofumaa naa cuucan malee saa michuu koo. Kunoo mucaan shaafii hojii taphachaa ooltee dhuftee kunoo ragaan immoo isheedha. Ani kunoo ishee dhaabeen sobu nama dhaabanii sobu abbaa dhaabanii sobu. Elaa ani mee firaakoo taphadhu takka jireenya kana injooy godhi barumsi sammuu keessi dhiphiseera jedhee miti kanani shaafii biratti si dhiisee dhufe. Lakini irraanfattee dhufte. Kaktees mish moya viina.